Naaf wanni si yaame waltumuufi miti. Waa wajjaasuun jira bilbilaa waa hin haasofne. Bilbilaa walii haasofuf. Sa'a 24 halkanii guyyaan irratti qutee qutee koottu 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 si haasa'uu barbaada dhiisi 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 maali maaliif narra dawwalta maal narraa Mee feeta? Anamma akka obboleessa tokkotti waa siif hima na dhageessif. Akkasii naaf waltumuuf walitti hin dhufne afaan nagayaatiin akkumaan silkii keessa si hojii haasoo jiru san si hojii haasoo barbaada. Maal na hojii haasa'uu feete? Waliin si hojii haasoo barbaade fakkeenyaaf amma atii tun dhalaadhaami. Intala dhalaatii meetii tun yoo kiyyaa guggin akkas ilaalu dhalaadha. Waan dhiira na fakkeessu ofirraa qaba. Hay dhiirumaan lama sadi fuudha malee dhalaan akkamitti dhiira jaarsa qabu irratti heerumti? Aha, dhiirri lama way an lama sadi fuudheere. Way an lama sadi heerumere. Lammaffaa heerumee miti. Lammaffaa sammaa taatee tokkoffaa ta'uu yaalii godhuu qabda malee lammaffaa ta'uudhaaf maaliif wanta taate? Silaa akkas ture akka caaltuun osoo dura isa beekee silaa takkaffaa ta'aa ture. Caaltuu yoo akka fuudhuuf hin eeyyamuufi ture. Caaltuu fuudhuu baate itti heerumtaa jechuudha dura. Eeyyaan kaa. Kanaafuu Ni qooda dhiisa. keetii miti itti dhiisa kaa bakka ofirraa. Qooda kiyya taanaanuu dhufee miree ammas lammaffaa ta'eetini. Ammas bar sirrattis ta biraa fuudhee jira inni. Haa dhugaa keeti Yoo fuudhee maasiitu itti fuudhee jira. Fakkeenyaaf yoo fuudhee. Fakkeenya akkanaan jiru. Ani caaltuu miti gowwaa miti ishee. Akka inni immoo fuudhuu ittiin dhifte Hin jechuudha. fuudhu ee. Maaliif? Caaltuyyuu akka osoo dura beekee jiraadhe caaltuyyuu hin fuudhin. Anumatu takkaffaaf takkaffaa ta'a silaafuu. Fakkeenyaaf meete amma akka obboleessaatti waa siif hima. Bakka caaltuu bu'ii meequ takka. Ani ana malee bakka caaltu bu'uun fedhu. Ani ana. Shi. Ani simraani malee Maal caaltu mataa miti. jabaatta qoyatii tun? Maal mataa jabaatu? Mataa jabaachuu kana dhiisa kaa bakka. Ati maal barbaaddeeti? Maal feete? Ani akka Muktaar hiji maaliif itti heerumta qoyate? Waan jaaladhuuf. Waan jaalattuuf. Waan jaaladhuuf itti heerume. Jaalatti kanuma lafa teessi. Maal jaalala akkanuma teessisi jechuun? Maal ati ka sa'aatii 24 natti dawwalaatiin halkanii guyyaa na cinqitu maal barbaaddeeti? Waliif isin haa dhiisu. Waliif isin haa dhiisu. Ara baak. Wallaahi waliif isin haa dhiisu. Umrii dheertuu waliin jiraadhaa. Amiin. Garuu waan takka siif hima ammas. Maal naaf himta? Amma akkasi malee ta biraa inni qabu ni beektaat? Hin qabu. Akkami beekta akka inni Ni beeka kaa. Eessaa An us jedhee waan ta'u sitti fakkaata. Bakka inni oolu bakka inni wanna inni nyaatuuf wanna inni dhugulleen hin beeka. Ishi? Dilan immoo qaxaaxartee moo? Eeyyeen. Yoo akka inni caaltu bira deemeetiin inni na deebisii naaf araaram jedhee kadhatus nin beeka. Garuu hin cinqu jedheetiin wanni ani hin beekne hin jiru. Ka'us jedheetiin mana taa'uuf horii wayii na seetamoo? Amma maal barbaaddee na waamte an ifa naan naaf Wanni godhu. ati barbaaddu siif hin ta'u Muktaar. Yoo dhiifte si wayya. Eentu naa ta'a ree? Situ naa ta'a moo? An maalin si ta'an siin Maal feetere? Khayri wa khayraat an siin ta'u. Haa. Inni siif hin ta'u. Kanaa ta'u situ naa filata situ naa beeka. Hawaa takka hin qabne singilii barbaaddadhu. Hin barbaadu siingilii siingilii hin barbaadu. Maaliif qoy bakka dhiira jaarsa qabdu maal jaalattan? Siingiliin namaan ta'u. Waa hedduun barsiistu kaa baratee jira waan ta'eef wanna hunda akka addis akka haarawaatitti wanta isa barsiistu hin jiru. Saniif limdii biraa ganaan kennituuf. Kun yaa waan barnoota haaraa na barsiifte. Haa Muktaariin dhiisuuf akkana nan walaa dhabde. Mataan jabaatin. Waa'ee mataa kee maal si galchisi? Amma bultii namaan balleessin. Maaltu si galche waa'ee Bultii bultii? tee tolchitee bultii namaa balleessuudhaaf. Ambee waan na cinqu atinis Seeyidoonis jiruu teessaniyyuu hin qajeelfanne maaltu si galchee jiruu namaa keessa seenta? Maaltu si Jireenya keenya galche? nuti jireenya keenya akka feene jiraachifna. Jireenya namaa keessaa jireenya nama nama odoo badu jiru odoo arginu kami godha. Waa'ee Muktaari maaltu si galchise? Ijoolleen tun nagee walitti hin qabani. Ilmoo walirraa qabani. Sababa kee hoggee adda badan mee maaltu si dhaga'ama? Maaf adda badan? Yoom adda badan? Wajji haa jiraannu jedhee lammaffaas fuudhee haa jiraadhu seeraan haa jiraannu jedhee nimi ofii diddee caaltuun. Akkamii hayyamti isiin sila? Maaf hin eeyyamne? Maaliif hin hayyamne? Maaf hin eeyyamne? Ati bakka kee irra bu'i amma yoonni sirra fuudhe fakkeenyaaf amma isa Waa jaallattu kana yoo hin sirra dhiisu fuudhe ni ani hin dhiisuuni. Maaliif hin- Isiin dura shawwatamtee jirti. Haga inni fuudhu osoo an caaltuu ta'ee jiraadhe haga inni fuudhutti hin callisuu ture. Eega fuudhe immoo homaa gochuu hin danda'u. Ammas Shut your mouth. Homaa dubbachuu hin danda'u. Ee na fuudhee jira. Afaan Ingiliffaatti naasoo ati inni si fuudhee jira. Afaan qabattee taa'uu bichaa. Maaliif ምንም ማድረግ atis አትችልም። afaan qabattee teessa amma isa fuusifna kunoo ilaalta. Wuy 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 gaafsan Yoona kaan Muktaariin argina. fuusifne. Gaafsan anis immootuyyuu dhaabadhee fincaan akka dhiiraatitti gaafa ati muktaaritti fuute እኔ ቆሜ እሸናለሁ። ያን ቀን እንደ ሴት ቁጭ ብዬ አልሸናም። gaafsan. Maaltu si galche ati? Ani immoo. Maal haaxaa waan isin galchin Bakka keessa ani ilaaltaan sin jee yoo nan Sanni agarra kaa. Ta biraa Harargee yoo nan hin Yoo ani immoo jiruu tee qiyaamaa sitti hin godhin gaafsa. Jiruu tiyyamu. Ee ni Maal argita. na goota? Ni argita Mee kasanii. maal moo Wuu an akka keetii kana jedheetiin hin odeesseeti miti ka. Baay'ee an ammoo sitti Hojiin sitti agarsiisa. Hojiidhaan anis Muktaar yoo inni yoo isan foosifne puu naan jee. Ati dhuguma gaafsan An abbaa taayitii keetti fincaana dhaltee. gaafa san dhaabbadhee Baqa fincaana. anis dhaabbadhee fincaana gaafsanii argitaa miti. Akkam. Akkami sammuun sirrii si jira? Maaltu isin galche qoy waa'ee Muktaarii keessa maaltu isin galche isin? Maal haaqxan gamaa gamana fuutanii oduu maal haaqxan? Maali kaameraa kana namaaf gaxxaranii gootaniitiin Yoo nan Faashina? saree tanatti isin deebifne ani deebii miti. Amma Ana- waan biraan Si narraan kaasiniiti. dhaga anas saree deebi'aa si saree deebi'aa immoo ni argina. Ishi buchi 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 jedhaati yoo kararratti ani mi'aan si jala facaasaa kararratti sin harkisin nama naan hin jedhin gaafsan. Anamo Uff, ni argita kaa. anamo Ee si hayya. Simaa jadiidii kan akka sareetitti foon si jala akkanatti yoo ati na duukaan deemin tu hangaafsan namaa miti ishee eega barbaadde. Amma arrabaaf na waamte? Maal feetee na waamte? Amma hojii wal garsiifna waan ta'eef bakka Eeyyee akka keetii odeesseeti miti si garsiisa mootu. Dhiirri ni argisiisa dalagaan argisiisa malee akka keetii jedhee lafa lafu. Amma booda si wajjin dubbadhu siifillee hin dawwalu. Haajaan isin narraa qabdan naaf hin galle baraan. Hojiidhaan wal garsiifna, Atis Sayidonis wanti isin na barbaaddaniif naaf hin Hojiidhaan galle. wal garsiifnaa humnaan fudhattee mi Muktaar? Humnaan sirraa fuuna nutis. Khalaas. Ara bakka humna kee anarra argisiistaatin. Khalaas humnaan fudhattee humnaan sirraa fuuna. Humna kee anarra argisiistaa. Bakka ani miskiina caaltu harkatanii akka feetan goggodhuu kana. Miskiinni ka harkaa luka hin qabneedha. Maal harkaaf luka hin qabdu Bakka siin? dhuftee boksiin si hatumtu. Wuy caaltuu moo? Eh. Dhugaa jedhime? Unatim isaa caaltuu naa ta'a. Dhuguma caaltu mee aan Dhalaa dhuftee dawaa qabaa fi bakka adiis maal maal si wajjin. Maal gochuu edda mootu yoo dhalaa dawaa qabdaa fi maal goota? Maal fiduu edda? Amma wanti na naasisini niitiiti. Waan dhufteefis galatoomi. Galatoon Viidiyoon kunis na osoo kana ragaadha, siif beeke illee ragaadha. osoo kana beekeen dhufu nama natti fakkaattee dhufe malee. Hanta ati amma nama fakkaattaa? Nama mee teetiifuu waan nyaattee bultuyyuu hin fakkaattu bara. Surreen sirra dhaabuun dhaabbattu. Kana sin naqu. Kanaa sin naqu. Atillee sin naqu jiruu teenna keessa sin galchu sin naqu. Oduu walii gadi hin oofin. As keessas kaa'us hin dadhabneen. Mee ati dhiiraa iyyuu na tuqi kaa gaafsan. Dhiirti dhala tumtu eessa jirti ree? Dhalaa dhalaa dawaa qabaa jirti amma. Arrabaaf na waamte. Ee. Silaa atin osoo akkana caafii kee tuqxe si garsiisaa ture ishee. Likkii kee argita nan beenu wal hin beenu saniifi. Hagan osoo wal beekne hagan wal hin tuffannu turte. Bakka Ishee nagaatti deem. aha kana misikirii godhatu edda. Deem deem bakka. Deemi cirraash Amma viidiyoo naarsinii kaameraa qumaachuu kaalaa warraachuu Deem maal bakka laachuu. amma na naarsinii deema. Naamtee deem jetta saree na seetaa naamtee ka deem jetta jazbaa. Amma qaanyiidhaati deemasi. Maal fiduuf na rukutuuf? Ee. Wallahi mee akkana na tuqi istiin እንደዚህ ንካኝ አንተ na tuqi mee si አንተ እስቲ na tuqi si kolfisiisa maal si kolfisiisa ree Wallaahi qoflaan na jeefta akkam aboo. Wallahi Ibidda deemu edaan. anumayyuu Ibidda deemami. Wallaahi takka teeti tana laata dhamalaa dhamalooyitee akka diimattee deemtu. Na tuqi ka mee atiin na tuqi mee እስቲ ምታኝ እስቲ አንተ na dhayi ka na dhayi ka Qaanyiidha sin ta'uti amma na dhiisa. Deema achi Qaanii sodaata ni dhalaa beeksistaa duraatu animu. Tish haasofta wasfee oduu namaa keessa deemtee akkanuma hin laaqin waan si galche hin deemi deemi ka jettu saree si fakkaate osoo akkanaan achi maal fakkaata bakka si dhaanuu hin qabdu maal kee si dhaa bilaash nama harkatti batuuf. Ara deem bakka. Ni gaa deem. Wayinee niqat haagana nama tuffatte Ee. silaa ila wallaahi silaa sinniisuu ture ishii deemni ileenyaan illee jazbaa amma booda silkii kiyya irratti hin dawwalin nifxaam si kabajee tana dhufee bara. Deemta deem bakka. Harkana balleessuuf Akka nama harka nagaa qabutti harka na Harka na balleessuuf balleessuuf deemtaa deemi. deem. Saree sareetu deemi namaan jaashi. Oduu ofii keetii dawwaltee naamtee akkana deem deem jetta. Maa dawwalte tura silkii kiyya irratti maal barbaaddeeti? Maal akka kaameraa afoo kee dhaabdee na waraabduuf? Kana misikirii godhatatu heddaa? Maal fiduu heddan? ምንም አታመጣም። እሺ Waan jette kana hundi waraabamaa jira. አወራበሙ አያገባኝም። Wala. ወር ላልተለ መጠቀም ፊተን እሺ በቃ የፈለጋችሁት ነገር ምንም አታመጡ። ማናችሁም ብትሆኑ namni takkallee waan fitu. Anaaf Muktaar adda baasuuf deemta. Adada isin kana gootaniin nu jaalalli teenya jabaataa deemti. Wanta isin fiddan argina. Ee jabaataa deemti. Saree. Hinumayyuu anaaf Muktaar adda baasuuf oduu odeessaa wal keessa deemaa ni jette. Sitti himu amma booda ati maqaa Muktaarii yoo yaamtu maallaqa Itoophiyaatiyyuu miti. Doolaara. Shi doolaara lafa keettee. Doolaara ni beekta. Deema achi si bicha beeka seetaa. Yartuu achitti akka hoolota hedduu sana akka gaala hedduu sana si fakkaate. Lammata sitti himee jira. Lammata jadiiti. Wallaahi lammata silkii kiyya irratti dawwaltee maqaa Muktaarii dhooftee እንደዚህ ነው አይንህን አውጥቼ በእጅ የምሰጥህ። እሺ እንደዚህ ሁለት አይንህን አውጥቼ የለ እጅ ላይ አስቀምጥልሃለሁ። Dhiiruma naa taate har'a. Deem baakህ. Mee guuta akka dhiira deebi mee. Mee dhiira deebi. Akka qooste kanatti naftu. Wallaahi dhiira akka deebi qooste mee kanatti naftu. Mee Akka dhiira keessa deebi. kiyya gubte kanatti Mee naftu. dhiira deebi. Kan mee na dhayi kan. Wallahi si Na liqimsa dhayi akkam. mee na dhayi. Wuy Wallahi kokkee wuy keessa hin dabartu malee si liqimsa kokkee wallahi. Afaan teetii iyyuu hin seenu. Hin saalfattu eeguu akkana haasoftu. Nama arrabsuus namarra dawwaltaa. Silkii kiyya irratti arrabaaf naa dawwalte. Ammaan booda silkii kiyya irratti yoo dawwaltu taate ሌላ ቦታ አልመታህም። Si'iif takkitti akkana si qabee as si dhahee jennaan reeffa taata ishee een waqa zarii si dhabsiisa. Bakka kana booda silkii kiyya irratti maqaa Muktaarii dhoofte taanaan silkii kiyya irratti Wallaahi bilbilte Oromoon- taanaan wallaahi mataan akkanatti gad dhaabatta. Mataa kee kanaan cifiraa kee kanaan deemachi. Nama si fokkotaan. Hin salphatu barla. Maaltu na salphachiisa? Ati bara amma akka dhalaatti haasoftu hin jirtu bara. Dhalaa ta'uun maal meenatti waa'ee dhalaa na barsiisi mee. Akka godaanaa. Afaan kee qabi waa'ee godaanaa hin dubbatin. Godaantetti. Tish jazbaa tish namaan jettaa keessatti Dhalaan bara arteetti. adaba qabdi bara. Adaba ani adaba isinirra qabee ofirras qabee ture. Amma garuu isintu na barbaachisa. Nagaa nageetti kana narra bilbiltee na waamtee na arrabsutu nageenya. Qondoo. Eenyu si arrabsa? Qondoon si. Eenyu si arrabsa? Qoqoromaa. Eenyu si arrabsa? Nama osoo taateetiin namarrattuu dabalu. Amma nama Kana caalaa ati maal nama. fayyada? Kana caalaa maal dhadhaa na dibaa jirta wuy. Dhalaan bara afaaniin afaan qabdi bara dhalaan kana hiriira jechaan oltu bara. Waa kasaaramee Muktaar Amma wallaahi mee amma deemasi. Kasaaree Muktaar ana argannaa nu kabajaa argate. Waa'ee Muktaar immoo sin galchu. Wallaahi Waan isin hin kabajaa galchu. si- Deemachi waa'ee wallaahi eessa beektaatiin. Kabajaa qabda ammaati nama kabajaa qabu fakkaata. Hucucu. Akka amma deemu. Nin deema. Wallaahi deemee hin deemuun xiyya ni haftu nin deema. Gaafni sitti deebu garuu gaafa mataa keetii si dhaabuu fedhe qofa sitti deebi'a. Saalfatte- Jazba narratti hin dawwalin. Namni saalfataa Ganna lakkisi. Ganna lakkisi achi. Amma booda silkii kiyya irratti sin dawwalin maqaa Muktaaritti sin dhalan. Anaaf ati amma booda koola arginu ዋጋ kee si kafalchiisuuf qofa. እሺ ካሁን በኋላ አይን ማየት አልፈልግም። Godaana. ጀዝባ።